Gaafa sheekootiin wali sii dhufte hoo, gaafa sheekootiin wali dhuftee bakka takka waan ni dhufte, walgahii sheekootiitii jira jedhanii ulamaa wali dhufte, gaafa san hawaasa badii ummanni hawaasni alaa dalagu jiru sheekootii irratti hin qaraatu. Sheekota wanni irra qaraatu ilmiin isaanii, daawaan isaanii tokkooti. Akka isaan daawaa irraa hin callifne, daawaa jabaadhaa, hamtuun biyya keessa ni jirti itti daawaa jabaadhaa. Isinummaan kunuu ulamaa'iin duree fi itti deleynee ummataa itti deleeysiif nuuhi. Lima taquluuna maa laa tafaaluuna? Waan ifiifutti hin dalagin maaliif hawaasaan jenna? Dura haa itti deleynu. Sheekootti yogguus tan akkanaatti sheekootti barbaachisa. Waan sheekootti barbaachisu tana kaatee tana dhiiftee, naggaadeen naggadarra wal murachu jirti, haraam alaa dalagu jirti. Haraam naggaadeen daleeytu sun ummatarra yoo ulamaarra yoo qaraate, ulamaadhaaf kun gorsaa miti. Ulamaas gorsa isaan fakkaatutti neeyxa. Bakka isaan si walitti dhufan, bakka hizbiin hawaasni bal'aa walitti dhufetti immoo waan hawaasa bal'aa kana, waan hawaasa bal'aa tasgabbeessu, waan isaan keessa jiru tanatti haasofti. Haddithu nnaasa bimaa yacrifuuna, akka ummanni fahamutti ilmii, waan ummanni fahamu himaa jedhe. Dhageessanii haaya ni feetanii Rabbi Rasuulli kijibsiifamuudha feetanii, waan ummanni hin fahamne himtanii, ummanni shari'aan akkas jettii jedhanii, waan ummanni, waan Rabbii Rasuulli hin jiin akka Rabbii Rasuula irra ummanni kaayu akkas feetanii himi, waanuma ummanni fahamutti himaahi. Tanaaf nabiin gaafattoo dhoorke Mu'aaz. Niin hima, nama laa ilaaha illallah jee hundi, namni laa ilaaha illallah jee jannata seena jennaan, dubbii tana biyyaaniin gammachisa jee. Lakki, ummanni man fahamu ka malee fudhatanii dhiisi jee. Laa ilaaha illallah jennaan tunuunumaaf geessi jedhanii, namni salaata faa dhiisee, soommana faa dhiisee, zakkaa dhiisee, hajjii dhiisee tanarratti if dagata, akkasumas naman baasu, dhiisi, ummatatti ni minii jeen. Gaafa ummanni diin fahamee salaata dhiisuun kufrummaadhaa fahaman, gaafa akkasiiti namni laa ilaaha illallah jee jannata ni seenaa himta, arra ni minii jeen. Tan akkasii faadha. Haaya, ummata hoggutti himtu masuu qaraasiftu akkana jaa, tan akkana jaa jettee itti himta. Attahiyyaatu jaa jettaan malee attahayyaatu kan jenne jettaan. Attahayyaatu hin jiina jettaan. Attahiyyaatu jaa jettaan. Haa kasra qaraa, haa fatayyo qaraatan jawwe taati. Jawweeleen nutti asaayaatu jechuu taati. Attahiyyaatu guddinaa mootummaan lillaahi rabbumaa fi bakka silaa jettan sun attahayyaatu lillaahi yoo jettan hin tahuu jetteeti gargar baafteefi qaraasifta. Yoo inni fi gargar hin baafneef gubbumarra tuuxee kutte, jawwee jira jeessa, sheenni salaata keessa jawwee jira jedhan jaan, namni waan akkasii haasawa. Attahiyyaanni jawweedha jee jaan sheenni jedhanii warra haasa'u jira. Haa fatattii fi haa kasratti jettee gargar baafteetumaan qabu. Gubbaarra yoo jetteen ammoo attahiyyaanni jawweedha, attahiyyaatan qareenaa jee warra gaaf tokko haasa'u hunda gee warra. Sheenni attahiyyaata hin qareenaa jee isaa, aboo duuba maal qaraana? Aboo inni hin beekaree, attahiyyaanni jawwee jedhan kun hin dhageessu. Waliin jaa wallaalaan akka fedhe jaa. Akka ummanni fahamutti, amma ummanni fahamutti. Akka ummanni fahamutti himaahi, yookaan ummanni Rabbi Rasuul kijibsiisa attahiyyaanni hin jiru jedhanii ka. Hayyee. Tole. وروي عبد الرزاق. وروى عبد الرزاق أوديسه. عن معمر مع طواس. معمر الرا عن طاووس، طاووس الرا أوديسه. عن أبيه. أباس الرا أوديسه جي. عن ابن عباس. Ilma Abbaas irraa odeeyse. أنه رأى رجلا. Gurbaa tokko arke. انتفض. انتفض ka'ee taawe takkaa'u ka hollate. لما سمع. لما سمع oggaa dhagee. حديثا. Hadiisa tokko oguu dhagee. عن النبي صلى الله عليه نبي rabbii irraa kan dubbatame. الصفات. في الصفات sifa rabbii keessatti ka dubbatame. استنكارا. استنكارا jibbuuf jecha. لذلك. Sifa rabbii sun inkaaruuf jecha, rabbiin harka qaba, fuula qabaa tana diduuf jecha, qaamni isaa kun dhiitaa akkasi boqoqee, aarii dallansuu akkasi boqoqe. Namni oguu aare kana qaamni boqoqaa baraka tokko akkasi tuulamee taa'e boo boqoqee. وقال. Jee. ما فرق هؤلاء. ما فرق هؤلاء ji. ما فرق هؤلاء. أي ما خوفهم وفزعهم jee, maali rifaatuun ummata kanaa, maali sodaan isaaniisa, maaliif sodaatan? يجدون. يجدون ni arkan. رقة. رقة laafina qalbii. عند محكمه. Muukama quraanaa biratti, bakka halaali haraam dubbattu biratti laafina qalbii ni arkanii. ويهلكون. Ni halaakamanii maaluma عند متشابهه. عند متشابهه. Mushtabihaata quraanaa biranni halaakamanii maal isa ummanni kanaa kun jee bar. Intahaa dhume. Mushtabihaata quraanaa jechuun mushtabihaatul kayfiyyaa jedhaniin. Mushtabihaatul ma'naa osoo hin ta'in mushtabihaatul kayfiyyaadha. Kayfiyyaa isaatiin wallaalama. Amma harka lamaan Rabbii yogguu jenne kayfiyyaan isaa wallaalamtu kaa. Rabbiin ol tahaadha. Arrahmaanu alal arshi istawaa yogguu jenne kayfiyyaan isaa wallaalamtu kaa. Maali ummanni mushtabihaata biratti halaakamu kun jechuun mushtabihaatul kayfiyya baana malee Mushtabihaatul ma'naa ka akka haamiimaa Rabbumaa beekaa dhiisaa jennu sanii miti. Akka isaan qoyyadii qudura fassaran faa miti. Wajhii sawaabaan fassaran sanii miti. Ma'naa isaa zaahirumatti irra keenyeeti kayfiyyaan isaa wallaalamtu jennee dhiifna. Ummanni mushtabihaata biratti halaakamu kun maaluma isa jee bar. Maaliif didan? Maa halaakaman jechuu isaati. Haaya. ولما سمعت قريش رسول الله Sallallahu alaihi Qureeshiin Rasuula Rabbii hogguu dhageeyse. يذكر الرحمن Isaa Rahmaan dubbatu yoggaa dhagayan. أنكروا ذلك Ankaruu dhaalika Rahmaan sun ni inkaaran. أنزل الله فيهم Rabbiin isaan keessa buuse. وهم يكفرون بالرحمن Isaan Rahmaani kafranii bar jecha buuse. باب قول الله تعالى Jecha Rabbiitiif baaba. يعرفون نعمة الله Ni'maa Rabbii ni beekan jarri kaafirtootaa kuni. ثم ينكرونها Eegasii afaaniin ni didanii qalbiin ni beekanii afaaniin ni didanii. قال مجاهد Mujaahidoonni jee ما معناه waan ma'anaan isaa akkana taate jee. هو قول الرجل Huwa ni'maa Rabbii inkaaruun sun jecha gurbaati. هذا مالي Haadhaa maalii kun horii kiyya. ورثته Niin dhaale. عن أبي Abbuma kiyya irraa hin dhaale jaa jee. وقال عون بن عبد Horii kana abbaa kiyya irraa hin dhaale jaa. Kanuma Rabbummaan isaa kanne kana. Sababa amma feete yoo gootee harkattees kan sii kanne Rabbuma haa. Dalagadheetiin harkadheenis akkasuma ni'imaa Rabbii kafru jaama. Abbaa koo irraa hin dhaale abbaan abbaa kiyya irraa achii duras qabne jechuunis ni'imaa Rabbii kafru jaama. Rabbiin naa kanne uma jechuudha abbaan kee sii tolchuu danda'aami sababa godhe. Ka kanne Rabbuma abbaa keetirraa yoo si dabreehu horiin ka abbaa kiyyaatiin jettu Rabbiin naa kanne uma jetta. Haaya. وقال عون بن عبد الله Awniin ilmi Abdullaahi ni jee. يقولون Ni ja'an jee. لولا فلان Odoo abalu jiraachu baate لم يكن كذا. wanni kanaan taatu jaan. وقال ابن قيم وقال ابن قيم Ilmi Qayyim ni jee. يقولون Ni ja'an jee. هذا بشفاعة آلهتنا. Magantaa sanama keenyaatiin rooba faarkannee jaan ni'imaa Rabbii didan warri kasjees. وقال أبو عباس Abul Abbaas jee. بعد حديث زيد بن خالد Eega hadiisa Zayd ilma Khaalidiini jee. الذي فيه Keessa keessatti ta'e. أن الله تعالى Rabbiin ol ta'e. قال Ni jee. أصبح Bariisifate. من عبادي Gabroota kiyyarraa ni bariisifate. مؤمن بي Kanatti amanee fi كافر. kan na kafrees jira. الحديث Hadiisa guuti. وقد تقدم Si dabrelle. وهذا كثير Kuni heddu. في الكتاب والسنة Hadiisa Qur'aan keessa heddu. يذم سبحانه Rabbiin ni arrabsa qulqullaawe. من يضيف Nama hirkisu. إنعامه Ni'imaa isaa nama hirkisu. إلى غيره Waan isan ta'in ka hirkisu Rabbiin ni arrabsa. ويشرك به. Ka shirkii godhu. قال بعض السلف Gariin salafaa ja'an. هو كقولهم Inni akka jecha namaati. كانت Kaanat ni taate. ريح Kaanat irriihu qilleensi ni taate. طيبة Qoyxu taate. Wal mallaahu haadhi kun. Shufeerrilleen haadhi kun faxina ta'e ka jechuuti jedhe. ونحو ذلك. Qilleensi bareedaadha shufeerrilleen faxina. Qilleensi bareedaadha shufeerrilleen faxina akka jechuuti jedhe. Ni'imaa Rabbii inkaaruu jaamti kisun. Mee kamii inkaaruu jaamte? ونحو Qilleensilleen bareedaadha shufeerrilleen faxina. Yoon jee maaliin balleesse? Badiin ni'imaa Rabbiitiin inkaare? Mee kamittiin inkaare? Qilleensilleen bareedaadha shufeerrilleen faxina. Yoon jee. Qilleensilleen bareedaadha shufeerrilleen faxina jechuun mee maal meerra maal rakkoo qabdi? Ni'imaa Rabbii tam? Bahara kanarra Rabbumaa dabarse. Qilleensinii fi shufeerri sababaadha malee haqiiqatanitti haa Rabbumaatu qilleensa kanaas laaffisee fi shufeera kanaas barsiisee akkasii gama nama baase. Tanaafi shufeerrilleen bareedaadha qilleensinii bareedaa shufeerrilleen faxina hogguma takka bar. Dagagau godhaa nu baase boo shufeera sun silaa ta'uu baate bar nuun garagalte doonniini jechuun ka ni'imaa Rabbiin kaaruu jaamti. Awoo shufeerumaatu abalu malee bar silaa irra dhumne jechuun bar shirkiidha. Shufeerumaa abaluhi makiinaa sun akkasin nuun baase malee awoo bar silaa garagalte silaa nama biraa taate moo oo gabareen tanuma jaajaatu. Tanumma yaa ajaa'ib wallahi. Aboo silaa shufee shufeera tokko faarsu waan akkas jedhaniin. Aboo laal makiinaan akkasi gommaa tokkorra ol ka'ee akkasi ka tokkoon kan deeme bar maarroo godhee ni waarifate. Aboo silaa isa ta'uu baate shufeerri biraa bar nuun fixe. Gallu arree. Akkana jechuun sun amma ni'imaa Rabbii hin kaaru jaamti. Rabbiin nu baasee dhiisanii namaan nu baasee taati. Gabareen gaa gabareen jimaa magaalaa geessitee galtu jemme haasawni si galgalaaf ganama tana Silaa shufeerri abalu ta'uu baate hoo makiinaa kana nuti aboo makiinaa abaluu dhabnu barni yoo hin qarru jaan. Firrumaa jaan ni beeki gaa kaanis guyya booda akkanuma faarsani. Aboo silaa isa ta'uu baatte makiinaa garagalchee bar kunuma jaan. Akki kun jammi hin ta'u je. Haadhaa kulluu bii shirkun jechuu deemaami. Akka kun cuftinuu rabbi shirkii rabbi shariika godhu jaamti. Rabbiin nu baasee malee namaan nu baaseen shirki taate. Haaya. Waan kana fakkaataa cufaa huuhi. Waan yaa'urraa ka taate. Arraba nama hedduu irra waan yaa'urraa ka taate. San qaanfatu hin je'ee. Kusii usanati. Kusii usanallaa nama jala je'etaati. Namarraa naftu ijoollee kolkaa ol qabdee nama jala jeeta namarraa hafuun bee. Haa katti aanu. Boru du'aayii jira rabbi kadhaa. Ni dhageessanii mi? Boru du'aayii jajjabduu jira kadhaa. Dhageessanii? Boru ganamallee hin dhufina du'aa'uma suniif qophooyna. Ganama hin dhufina du'aa'iif salaata irratti zuuriin kee salaannaan qoonqoo nyaannaan dafaa oli koottaa. Hojjaalleen ni jirti. Boru jimaalleen ni dhufa. Akka durii mita durii waladda. Dhageessanii? Maal kadhanna? Ilmi, diin, rizqii, fayyaa, nagaya hunda kadhanna. Dhageessanii? Labsa dabre kuni taqabbalaaga. Shaa'iin ta addaatii dhufa boru. Bunninis ka addaatiitu dhufa. Ni danfifama. Rubbamaa takkee gama asiriitti qoriin lamalleen dhufuun ooltu. Qoriin lama tan waa qabdu sun. Ehee du'aa hin dhaqqabadhaan ja'anii niin fida. Haa dhuftu. Eh? Ameen lakkeen irraa dhugaadha. Qoriin lama ta addaatiin dhufa. Dhageessanii? Ammoo wal hin saamtan takkuma takka illee fudhattan. Akka wal hin saamne. Qorii reefu qaraaneemi? Akka waliis hin saamne. Akka wal duraayis hin faffacaafne. An qorii lama waan jee malee shanii afurii shan ta'uu malaa beektanii narraa dhuga. Ni dhufti. Amiin. Isinis giseen dachaa. Lakki. Amma ganamaa numa qophooynaan jee. Dhageessanii? Salaatuma irra walitti dhufna. Namni ganama qaree galee laaffatee walitti dacha'e faayidaan qabu. Namni ganama taa'ee chaarjii guuttate humna takkaan itti seena laa. Akkasii waa fullaasan. Dhageessanii? Suniifiin ja'a. Haaya. Tole. Katti aanu eenyu boo? Ati maa ustee teessa akka nama qaccee fi hin sodaachisu harka qabate. Laal ijoolleen ustee ati numa oofiqa. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Maa jetta? Ahlu sunnaan nama ni qoqqoodan. Fil muwaalaati. Aanteeffachuu keessattii fi xilaatoonfachuu keessatti ni qoodan. Bakka sadii qoodan. Tokkoffaa aantummaa haaqa godhate qaba namni kun. Wal hubba jaalachuu fi aanteeffachuu al mutlaq mutlaqitta mutlaq jechuudha. Ta wali gadhiifamtuu taate. Wahum warri akkasi jaalattu sun muumintoota. Rasuulii warreen rabbii rasuulatti amane jaalatta jiini. Waqaamuu ka dhaabbatan shari'aa diiniin ka dhaabbatani jiini. Rabbii qulqulleessoo haala ta'aniin ibaadaa jee rabbiin. Ana antiin keessan rabbii rasuula warreen amane ka salaata dhaaban zakaa ka kannatan haala rabbiif gaqabaniin jedha. Namni rabbi rasuulaan ta'ifate jenne boo warra amane kaan ta'ifate jammaan rabbi warra injifatu jedha. Akkasi ummata kana amma muxlaqumattuu numa jaalanna ji ni maxxanfannaasi ji ummata muuminaa muxlaqitti jumlatti aaya lammaffa namaa ga godhate aan ta'ifatu min jihatin karaa tokkoon qulqullee irraa qulqullaa'u karaa biraatiin la. Karaa tokkoon haqa godhate jaalachuu, karaa tokkoon ammoo haqa godhate jibbuu jechuudha. Islaamummaan ni jabeessa, garuu maasiyaa ni dalaga jechuudha. Maasiyaa saniifis ni jibbita. Maasiyaa akkamitti daleeyte jettee lolta. Islaaminaa qabuufis ammoo darbitee millaarraa baatee kafarte hin jettuuni. Islaamummaa saniifis amma islaamummaa isaatiin nama jaalatte. Nama akkasii karaa lachuuti haqa godhatee jira. Haaya. وعصاة المؤمنين. Dilaawaa muuminaati kaa darbiteetis hin darbitu, jaalatteetis qaceelootti hin jaalattu. تجتمع فيهم المحبة. Jaalalaa fi jibbansaa keessa wali qabama. والعداوة. Fi xilaatummaa. يحبون لما فيهم من الإيمان. Iimaana keessa jiru jecha jaalatta. والطاعة والتقوى. Xaa'aa fi taqwaa inni qabuuf jecha jaalatta. ويبغضون. Inni jibbaman ammoo لما فيهم من المعصية. Maasiyaa qabaniifis ni jibbaman. والفجور التي هي دون الكفر. Ee, dilii gartee kofrummaa gadiiti jecha. والشرك. Ta shirkii gadiiti jecha. مثل المسلم. Akkuma muslimaatti. العاصي. Dilaawaa katee. الذي خلق عملا. Saalihan. صالحا. Dalagaa gaarii kalaaqe. وآخر سيئا. Hamtuu biraa ka walin laaqe. والذي يهمل. والذي يمهل جي، والذي يمهل، والذي يمهل بعد الواجبات له خديس غري واجبا خ إهمال قولو خنجي خديس يجو إهمال واتا خديسو ده. ويفعل بعض المحرمات. إيه، واجب غري نديس، آه صلاة غري نديس، ويفعل المحرمات محرم دلقا. التي لا تصل إلى الكفر. تكفر ما نمن جيني. وأمثال هؤلاء. وأمثال هؤلاء، فأمثال هؤلاء يمني كناخني. يكون لهم من الموالاة. إسانيف تاجالة شورا. بقدر ما يظهرون من الخير. قدر ما وان إنسان خيري ملسنين جالت. من المعاداة. تلاتون فتور راهيس. بقدر ما يظهر منهم. من الشر أكما شر رامول لتوتي إسان تلاتون فت. كما يجب. أكما وجبتي. مناصحة هؤلاء. هم دغنا نسيا يادون. وعدم السكوت. جلسون دبمون. على معاصيهم. معصية ثاني الرت. بل يؤمرون بالمعروف. تلتت يجمن. وينهون عن المنكر. هم تراني الأوركمن. وتقام الحدود. هدي لين الرد دابمتي. والتعزير. تعزير وتعزير وتعزير الرابع فما. جيل چوز نقولن كانم وان هدي كدي دلكني جيل چن. حتى يكفوا عن معاصيهم. أما إذا معصية الرائف كبنت. ويتركوا سيئاتهم. دلي زبدي ثاني أما دي ثانيت. ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. أكن بينو دلقي. مع رجل اسمه عبد الله. غرباتك خما كان عبد الله وجي. كان يلقب بحمار. حرين قوسما. عندما أتي به. حمار جنين قوساسا. يا حمار ما جنين يو ما جنينيس. أكن قوسان سا حمار. آية. عندما أتي به. ما أتى. مالي فيه. قوسان مالي فين كبوبا. آية. ما أتى. إيه سو ومتى كافو أتمت فهم مكان سلاو الاسم لا يعبر جاني. مالي مكان كنا بافا من جامو قوسان لنا كسما وبان جيب باته ومان كبو مرة فرد نمله. هر چهوتين بان جالته وما متمن. وبان جيب مو هر چافر راوديسي دي بيچاون تو. يبان جيب بقى. يبان ناني جامي ناجي مومي يجاني نون توخا. مومن سلام قامي. خنا مومي مال جاسا هيك چته مومي ولي نمني مومي مت متنزه. يو نجي بيامون نجي رو خارامي. غافن نجي جالته مو مومي برا ہوتے هر رچنو مان قبولا. هايا. عندما أتي به. سوغو ساندو فمي هر رچسن. هو شارب. شارب للخمر. إسافر شو رجع في دنيبر. ولعنه بعض الصحابة. غريب صحابة تعالين أبارن. فقال صلى الله عليه وسلم. نبي إنجي. لا تلعنوه. هنا بارنا. فوالله ربي كغده. ما علمت عن بينه. إلا أنه يحب الله ورسوله. ربي رسولني جالت عملين بيني هريتني. هريت خيرتني كنا ربي رسولني جالت أنتو كنا جيني بر. ومع هذا. أكنا وجنو. فقد قام صلى الله عليه وسلم. عليه هدي رد براكنو. ولا أم ما في برا أم ما نتنو ملا. هدي رد أبو سنين. إسا راكل كله وخيت. ربي رسولني جالت حديثا أنا بارين عين سنمو ما تنفتشو خيت له. ولا أم ما في برا أم ما قدري سنين جالت ديم تزنجي. إيه سنين خدمة وراء خبرات. خوشون دايز نجري. حدين شارب إذا قايم من أم مسيح مكان عندهم. ولي دا في مان براتي هوچون دويتو قبين دويتو أركمان دويتو نمتا. إسين دلسين. دلسين جبيزن أجري أدي فرشو. ثالثا صدفة. من يستحق البراءة. أجن ندافي. Hammi sun jajjabaadha. Hammi jajjabaadha. Qabbana tanarraa mataan na dhukkubaan se'a. Qabbanaa kanaanuma horeera. Akkanatti. Dawaa barbaada. Aya. بسم الله الرحمن الرحيم. Eenyu inni? Haya. Fasli takka ji. فصل. هذا فصل. الأموال. الأموال هوريلين. التي تلزم فيها الزكاة. خزكان كذا نما لزمت. ستة أنواع. ستة أنواع gosa jaha qaba. النعم. النعم قال re'eedha. والنقدان. والنقدان meetaazikaya. والمعشرات. والمعاشرات waan ushriin irraa baafamtu baadha. وأموال التجارة. والمعاشرات waan ushrii tahaati jechuu waan bakka kudhanii baasuu ta'u jechuudha. Naqdaaniin maallaqa lameen jechuu meetaazikaya. Haya. وأموال التجارة. Horiilee naggadaati meeshaa shaqaxaa fa'a. واجبها. Waajibnis. ربع عشر. ربع عشر قيمة، ربع عشر القيمة je ربع عشر قيمة meeshaatiin wajjaba dukkaananii fi meeshaa gutaate ربع عشر قيمة meeshaa sanii baasan. عروض التجارة. ربع عشر meeshaa naggadaa dhuftee saniin siin je ربع عشر قيمة meeshaa naggadaa qophooytee sunii wajjabaa jechuudha. Ni gala? ربع عشر قيمة meeshaa naggadaa dhufteetii wajjaba. Meeshaa naggadaa fiddee caqetti goote mana ni qiimta. Qiimaan meeshaan tun qiiman meeqa geessi? Qarshii 500,000 geessi. Isa qiimteemi? Haa, 500,000 yoo geesse 500,000 sun bakka 10 baaseetta. 10 baaseetta. Eega 10 baafte takka irraa achi fuudhi bakka afur kaayetta. Bakka afur keessa. Waan bakka takkaa zakkaadhaa kan jettee kan takama. ربع عشر قيمة meeshaa naggadaa dhufteetii gojjabaan akkasi. Galeesi? Haa, meeqa min je? Dhufteetii gojjaba. Akkas jechuudha. Maal jechuudha? Maal jette? Akkasi. Meeti maal jette? Meeshaa naggadaa dhufte tana? Qiimanii qiimaa siirraa bakka 10 baasanii bakka 10 irraa takkachi godhanii bakka afur baasanii ربع عشر godhan ka. والمعشرات ga waan bakka 10 baasanii ka. Waanuma akka meeshaa saniitii fi maallaqaati. Maallaqaas bakka 10 baafte. 10 yoo baafte bakka takka irraa achi fuuteeti takkitti afur baaftee waan bakka takkaa zakkaa kan ta'a ربع عشر janiin. Haaya. عروض التجارة. Jenne kaaboo finne. والركاز. والركاز immaas rikaaza irraa kan nama horii jaahilli dur dachee keessatti awwaala irraa ni kan nama eeguu rabbi si milkeesse. Horii jaahiliyyaan dura awwaaltee yoo fi oduma qottuu ooyiruu keessaatti dheeyite takkaa tulluu ganda keessanii fa'aa biraatti dheeyite okkotee awwaalli fa'aa okkotee awwaalamtee meetaaziqeeyni keessa guutuu fa'aa jira. Horiin dur keessatti guutuu. Horii dur jaahiliyyaan dur kaateetuma dachii qottee awwaalti. Muka dhagaa fa'aatti dhoyitee kaabiitti dhawanii gubbaas cufanii awwaalan. Oguu awwaalan duumeessa fa'aa laalanii tumeef gubbaa kunoo guyyaan baafachuu dhufu addeella duumeessa tanaati milkeeta jee milkeenni noo duumeessa kana jee awwaala. Jaahiliyyaa jechuun akkas ilaala uummata wallaala. Duumeessa boroo oguu dhufan duumeessa qotee hin jiruu mire dhaban bakka too wallaalan. Awwa addeelluma duumeessa tokkooti majaan. Eessa awwaalte hoo awwa addeelluma duumeessa tokkooti ka dhaban horii jaahiliyyaan awwaalte jechuudha. Madfuuna jaahiliyyaa. Sunis oguu harkatan zakkaan irraa wajjaba. والمعادن jeemmas. Khumusa irraa kan nan dura baasan. Aya. Amma bakka takkaati. والمعدن. Ammas معدن irraa zakkaan ni kannama. ما خلقه الله تعالى في الأرض يوم خلق السماوات والأرض. Waan rabbiin dachee keessatti uume horii guyya dachii samii uume jedhanii. Dhagaa fa'a dhagaa ziqee ta'u fa'a. Ilma oduu dachii qottuu dhagaan bareedaan walalaq jedhu fa'a afaan baha. Kan halkan mana iftiinsu. Kan oggunnichi taa'u manni kun iftiin. Carqarra guuranii irra guuranii kan dhorkuu dadhabanii jira namni gadi. Macdina jedhaniin horii dachii keessatti rabbiin dura uume jechuudha. Ammas biyyuma tanaa jira gariin. Ta yogguunii fi ibidda irra naqan beeyxee akka dhadhaa yaatu. Dahaba taate sunis ma'adina jedhaniin horiidha. Biyyuma tanaa horii ta'a gariin. Biyyuma tana garii Rabbiin horii godhee keessatti uume la. Maa khalaqahu Allahu ta'aalaa fil ardi yawma khalaqa samaawaati wal arda suniini ma'adina jedhan. Rikaaza immoo maa dafanahul jaahiliyyuuna waan jaahiltoonni awwaalaniini jedhan. Maal jette ati hoo? Eh? Ta aartu. Biyyeen gaa. Ta aartu sun wohumaa jabeeffadhu ati. Haaya. Akkasi kunnoo jiikatti aanu. Haaya. Jee hidaayaa. Maali maddul fariin maali maddiin fariidhaa maali maddiin aslii qaraa ni gaa'e fariin hoo maali. Bakka meeqa qoodamti? Maddii zaayidaa ziyaadaa taate. Maddii aslii irra ta ziyaadaati. Sababa hamzaan irra seenuuti jecha. Sukuun irra seenu jecha. Inni ni qoodama. Qisman qooda 13 bakka 13 qoodama. Tokkoffaan. Eh? Maddul waajibul muttasili. الثاني لمفان مد الجائز جائز المنفصل. الو وعليكم السلام ورحمة الله. Elif irratti agartaani agartaami. Maaliif liifii adda murta duuba nurra osoo agartu silkii halaalaati jeetiin si jalaa kaasenillee. Booda yoo dawwalte irra gaarii kaa xiqqoo booda sa'a takka booda. Haya gaarii maa jettee hee aboo ol fuudhe qaajii mataan na dhukkubu jiraani tiyyaa fuuye hee muttasil jechuun moo hamzaa fi maddii waliin maxxanuu jechuun waajibul muttasil hamzaa fi maddii waliin maxxanuu kalimaa takka keessa ta'u. Haya jeeme sadaffaan maddul aaridu lissukuuni. Afraffaan maddul badal jaamti. Shanaffaan maddul iwad jaamti. Sajaffaan maddul laazim jaamti. Maddul laazimul musaqqal jaamti. Alkalimiyyi jaamti. Torbaffaan maddul laazim المد اللازم المخفف الحرف. المد اللازم المخفف الكلمي. أكز جامتتون. الثامن. سديت إيسان. المد اللازم المثقل. مثقل حرفي. حرفي جامتي. التاسع. سيل إيسان. المد اللازم المخفف الحرفي. حرفي جامتي في كلمي في حرفي نداجي. العاشر. خرنفان. المد اللين. مد الليني. الحادي عشر. خرطوكفان. المد الصلة. مد الصلة جامتي. الثاني عشر. خرلمفان. المد الفرق. مد الفرق جامتي. الثالث عشر. خرجيسان. المد التمكين. مد التمكين جامتي. وسيأتي بيان ذلك. بيان خناسي رفوف تاهو. الدبافمي. على هذا الترتيب. ترتيب ما نما دبد خنا الرتين سيفدو تا درا همنا جلايف زي قديجا. واجب المتصل جائز المنفصل لازم المثقل الحرفي لازم المثقل الكلمي لازم المخفف الحرفي لازم المخفف الكلمي مد اللين مد العوض عارض للسكون مد الصلة مد التمكين. أكن جي حفظي قولي تنجلا وقلت أنا كذي جلا حفظي قوتي مديلتنا تفصيلي سي غرغر باسه. جائز المنفصل جچون تكنات واجب المتصل جچون تكنات ها لازم المثقل تكنات فرق جچون تكنات عارض تنكنات جي غرغر باسو ديما مقاسي غنا حفظي قولي تمكين جچون کا غنا تفصيل قولو ديما ننو عبارة مسي بجويتو جچو ها تنكيني تنكين خلط مخدابات ملي تمكين. Bakka nuun godhu sun miim itti mara. Achitti. Hamma kun hibzii ta'u. Maqaa hamma maqaa maddii kana guututti hibzii baafta boru. Maddii meeqa? 13 meeqa jee 13 jeemi? 13 afaan irratti takka abalu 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 itti himta. Malee hin ta'u irra kutu. Haaya. بسم الله Riyaada boo. الرحمن الرحيم. Riyaada maan buluuqa maan qaraan. Haaya safaslee takka ji. Hayyee. الدرس الثالث والعشرون. Duka haa wallee na dhufe kana na wareeru jira. Qabbanaan na seena kale. Roobu jiraami. Haaya. Maal jettee? مطالب قريش من النبي صلى الله عليه وسلم. Marro marro. مطالب قريش. Maxaalibu. مطالب قريش. Akkasuma jaabo? Barbaada Qureeshiiti. من النبي صلى الله عليه وسلم. Nabi irraa barbaaduu Qureeshiiti. لما رأت قريش Qureeshiin hogguu garte. أن الإيذاء Anna liidaa miidhaan. لم يجد نفعا. Lam yujdi. يجد نفعا. Lam yujdi bu'aan buufnee nafaan faayidaa takka faayidaan finnee hogguu beeyte. فازداد المسلمين Qabsoon nuti itti qabsoofnu tuni waa faayidaan buufneedha beekan. Inumaa wani idaamee imaanaa fi muslimtootaaf imaana ida'u jirtii hudha beekan. ويقينا. Yaqiina ida'uu fi jirtii islaamni numaa daranuu jabaachuu jiraadha beekan. مشوا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Gama rasuulaaf irraa deeman. وطلبوا منه Isarraa barbaadan. أن يعبد آلهتهم. An yacbuda gabbaruu aalihata an yacbuda moomma kun gabbaru aaliyaa isaanii tana hojii gabbaruu irraa barbaadan. ويعبد إلهه. Isaanillee rabbi isaa hojii gabbaruu kootu hojii gabbarree walitti taanee amantii lamee wal qabsiifnee teenya tanaa guyyaa tokko nu hojii gabbartee guyyaa tokko nutis maskida si hojii salaannaa jenne. فأنزل الله عليه سورة الكافرون. Islaamummaan jabaachaa deemuu garraan akkana jaa. Rabbiin suuratul kaafiruun irra buuse قل يا أيها الكافرون yaa jammaa kaafirtoota لا أعبد ani hin gabbaru mukaa dhagaa keessan isinillee rabbii kiyyan gabbartan malli keessani kas jiin. فلما آيسوا Yogguu jibbaatan kanaas didiqa. طلبوا منه Irraa barbaadan. أن يسكت من القرآن Quraana irraa darbu. ما يغيظهم. Waan isaan aarsu keessaa daddarbi jedhaniin. من ذم آلهتهم. Sanama isaanii arrabsuu irraa ka ta'e. وعبادتهم. Ibaadaa isaanii irraa ka ta'e. أو يبدله أو يبدله. بقرآن آخر. Eh? أو يبدله بقرآن آخر. Takkaa'u quraana biraatti jijjiiruu irraa barbaadan. فأنزل الله جوابا. Rabbiin ni buuse jawaaba isaanii ta'uudhaaf buuse. قل ما يكون لي Annaaf hin barbaachisu jei. أن أبدله An jijjiiruun. من تلقاء نفسي. Lubbuu tiyya biraa jijjiiruun qabu. إن أتبع An hin إلا ما deemu. يوحى إلي. Waan gara kiyya wahyi godhamu jala malee waan deemu. أسئلة. As'ilatun gaafiidha. لماذا مشت قريش للرسول صلى الله عليه وسلم؟ Qureeshiin maaliif gama rasuul deemte? ماذا طلبوا منه؟ Maal irraa barbaadanoo? ماذا أنزل الله جوابا لهم؟ Rabbiin maal buuse isaan irra jawaaba isaaniitiif maal buuse? ماذا طلبوا منه بعد ذلك؟ Achi booda hoo maal irraa barbaadan? بماذا أجابهم الله؟ Maal rabbiin jawaaba godheefi? الخلاصة. Keeysoon dubbii. لما يئسوا منه طلبوا منه Yoggurraa jibbaatan irraa barbaadan. أن يعبد آلهتهم. Sanama isaanii gabbaruu irraa barbaadan. وهم يعبدون إلههم. Isaanis gabbaramaa isaa hojii gabbaruu. أو يغير القرآن Takkaa quraana jijjiiruu. الذي فيه سب. سب آلهتهم. Kana arraba sanamaa ka qabu kana jijjiiri jedhaniin. سبحان الله. Akkas. Haa boo buluuqni. Ajaba lakkumaan na jabeesse. Guduraa wayya. Haaya. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه. صلى الله عليه وسلم. Nabiin بعثه Mu'aaz ni erge. Gara biyya Yaman ni erge. Ni ajaje. Fuudhutti ajaje. Kulli loowwan 30 irraa dibicha haadha jala deemu fuudhi jeeni. Takka araada haadha jala deemtu taama tokkoo fuudhi. Kulli 40 irraa'u musinnaa fuudhi taama tokkoo fuudhi. Haali minji. من كل 40 40 irraa musinnaa fuudhi jeen. Taama tokko fixee lammee isaa seente. ومن كل حالم cufa nama baaluqa irraahu diinaar tokko fuudhi jeen. أو عدله takkaa'u qixxee diinaaraa fuudhi jeeni. Huccuu biyya muhaafiritti tolfamte. Jara shananii qaba. أحمد. Lafziin ta Ahmadii. حسنه الترمذي. Tirmiziin hasan godhee jedha. وأشار Ni ishaare. إلى اختلاف Gara khilaafaa في وصله. mawsuulummaa keessattii fi رواه ابن حبان. mawquufummaa keessa khilaafaa jire achitti ishaare Ilmi Hibbaan sahiiha godhee. حاكم. Haakimilleen. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan gooytaa jee. تؤخذ الصدقة Sadaqaan ni fuudhamti. المسلمين Sadaqaan muslimtootaa ni fuudhamti. على مياههم. Bishaan isaanii irra fuudhamti. رواه أحمد. Zakkaa horii hoggute, zakkaa beeyladaa hoggute jennaan. Beeyladaa hoggute zakkaan bishaan irra fuudhamti guyyaa obaa laga geessan. Hunda baasanii laga geessan obaaf. Guyyaa suni achirra lakkaawanii zakkaan irraa fuudhamti. Hadiisni ganda keessa fuudhaa jiru kan maallaqaa baanaa. Kan lagarra fuudhaa jiru immoo kan horii baanaa jedhani. رواه أحمد ولأبي داود. Abaa Daawudiif ni jira. ولا تؤخذ صدقتهم Sadaqaan islaamaan fuudhamtu إلا في دورهم. ganda isaanii keessan malee jedha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jee. ليس على المسلم Muslima irratti hin taane في عبده gabra isaa keessatti ولا في فرسه. farda isaa keessatti illee sadaqaan hin taane jee. رواه البخاري. Bukaariyyuu qaba. مسلم. Muslimiif ni jira. ليس بالعبد صدقة Gabra keessa sadaqaan hin taane ولا صدقة الفطر. sadaqaa fixrii yoo taate malee jee. وعن بهز ابن حكيم Baas bin Hakiim irraa odeeffame. فيه عن جده قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan rabbii ni jee. في كل سائمة Ibilin في كل سائمة إبل kulli dheedduu gaalaa keessan ni jira. في 40 40 keessatti بنت لبون bintu labuun taatirraa aannaniitii jira. لا تفرق Addan baafamu. الإبل Gaalli addan baafamtu. عن حسابها. Hisaaba isiirraa gaa wajji horii addan baasanii. أعطاها Namni isii kannate. معتجرا Bihaa sawaaba isaabbataa ta'ee namni kanne فله أجرها. sawaabni isii isaaf jira. ومن منعها Namni isii dhoorke immoo فإن آخذها nuti isii irraa fuuna. وشطر ماله. Cinaa horii isaatillee irraa fuuna. عزمة Waajiba haala taateen. عزمة ربنا. Waajiba rabbii keenya irraa haala taateeni. Qixaaxaaf irraa fuuna jechuudha amma. Zakkaa irraa fuunee cinaa horii isaa qixaaxaaf irraa fuuna. Laa yahillu halaal hin ta'u. آل محمد Aalii Muhammadiif halaal hin ta'u. إنها شيء. Isiirraa waa takka halaal hin ta'u. رواه أحمد وأبو داود والنسائي. Odeessan jarri kuni والحاكم. haakim sayya godhee. الشافعي. Shaafiin ni rarraase. القول Jecha tokko rarraase. به. Hadiisa kanatti jecha tokko rarraasee kute. ثبوته. Sabachuu isaa irratti dubbii takka rarraasee faqaala law sabata laqulnaa bihi je. Hadiisni kun laysa bisaabitin sabataa miti odoo sabateen utuu ni jennaa jee bira kute. Hadiisni tuqa qaba jechuu isaati. Haaya. رضي الله عنه قال Tuqaallee qabaatutti dalaganis numa taha. Hukumiin isaa fayyaadha. Jiilchuun qixaaxuun numa taha. Nama zakkaa dide nama waajiba rabbii dide qixaanni numa jira jechuu horiidha. Haaya. وعن علي رضي الله عنه قال Aliyyi maal jaa? قال رسول الله Sallallahu alaihi ergamaan rabbii ni jee. كانت لك Dhoggaadha sii taate. 100 درهم Dirhamni 200 hoggusuu ta'e. وحال عليه الحول Amanni hoggurran naannaawe. ففيها 5 Isii keessa dirhama 5 keessa jira. وليس Hin taane immoo وليس لك siif hin taane. وليس عليك Aleeka sirratti hin taane. شيء Waa takka zakkaan sirratti hin jiru. حتى يكون لك 20 Dinaari 20 amma sii ta'utti. وحال عليه الحول Amanni hoggurran naannaawe halaali. ففيها Isii keessa ni jira. نصف دينار. Nisfi dinaaraatii keessa wajjaba ji. وما زاد Wanni idaame hoo فبحساب dhaalika فبذلك. qiyaasuma kanaatiin irraa kan nama ji. وليس Walaysa hin taane مال horii keessatti hin taane zakkaan hin taane حتى يحول عليه الحول. hamma amanni irra naannaa'utti. رواه أبو داود. Abaa Daawudii qaba jee. وهو حسن. Hadiisni hasani jee. وقد اختلف Wal dhabaa godhame jee. فيه. Marfuu'a isaatii fi mawquufa keessatti. وللترمذي. Tirmidhiif ni jira jee. ابن عمر. Ilma Umar irraa odeeffamee. من استفاد. من استفاد نمني أركته مالا نوري خفايداوه. فلا زكاة عليه. زكان الرت انتانه. حتى يحول. جيخا. حتى يحول الحول. همام نرنا وتجي. والراجح وقفه. أكجبا موقوف قدودا. وعن علي رضي الله عنه. سبحان الله. كسخون نوهي. أما ندبر سندن دور. ها؟ الراجح. ها؟ الراجح بقى.